Dubartiin kun soorettii diyaaspooraadha. Heerumuu barbaaddi. Kanaaf jechas gara dallaalaatti bilbilte. Hello dallaalaa, heerumuu barbaadeen ture. Jaarsa bareedaa sanan argadhaa laati? Jettee gaafatteen. Innis deebisee, Eeyyee eeyyee ni jira. Jaarsa akkamii barbaadda? Jedheeni. Isheenis, Ajajamaasaa, taa'i yoon jedhe kan taa'u, ka'i yoon jedhe kan ka'u, akka ajaja kootti gadi jedhee kan naaf jiraatun barbaada jetteeni. Innis deebisee, Tole tole ni jira ni jira amman siif dhiyeessa jedheeni. Egaa kun waan ajaa'ibaati. Diraamaan kun dhumni isaa maal ta'uuf jira laata? Jarri kun sadan hiriyyootadha. Inni gidduu kun dubartii soorettii, dubartii qabeenya qabdu malee hin fuudhu jedhee bilbila isaa dallaalaa qabsiisee jira. Hiriyyoonni isaa kun garuu deebisaniitu maaliif dallaalaadhaan fuuta? Kun tasumallee jireenya sii ta'uu hin danda'u. Maaf jaalalaaf dursa hin kennitu? jedhuuni. Inni garuu deebisee lakki qabeenyatu caala, an daallaalaadhaan soorettii fuudhuu naaf wayya jedheeni. Otuma isaan wal falmanii bilbilli gara isaatti bilbilame. Kan bilbilaafii jiru dallaalaadha. Heloo! Haadhi manaan ati jettu soorettiin argamteetti. Eessa jirta? Jedheeni. Innis eessaa argamte jedhee gammachuudhaan gara hiriyyoota isaatti marme. Naa gammadaa! Naa gammadaa! Jechaa. Isaanis walii walii isaanii ilaalani. Maal nu galche? Filataan abbaadha. Hamma hiriyyummaa isatti himneerra. Jedhani. Innis bilbila cufeetu, jedhaa, jedhaa baqqaa! Amma dallaalaan dhufaa jira gatii ta'eef isa faana wal arguun qaba. Jedhee hiriyyoota isaatti nagaa dhaammate. Isaanis biraa qajeelani. Egaa salphinni kun garamitti deemaa jira laata? Boruun beekneen qada bukoon ishee lama jedhani. Kunoo akkuma ilaalaa jirtan kana gammachuu isaa ibsataa jira. Kana booddee hiyyummaan hin darbiti, kana booddee rakkinni hin darbiti, nan soorome ka, hinnaa darbe ka jedhee asiif achi utaalee gammadaa jira. Egaa gammachuun hamma malee kun itti fufa moo addaan cita laata? Kunoo dallaalaan sunis dhufee jira. Naa jiraadhu, naa jiraadhu, maaluman sii godhaa, maaluman sii godhaa jedhee dhungatee gadi jedhee ol jedheefi. Dallaalaan kunis qooy qoy qoy tasgabbaa'i, tasgabbaa'i, dubartiin dubartii sitti hin fakkaatiin, baay'ee qabeenya qabdi, birriirra ciista jedhee waan hin jirre itti kukkuule. Bareechanii haasa'uun kun amaluma dallaalaati. Dargaggeessi kunis maaloo maaloo akkas hin jedhiinkaa, an baay'een gammadaa jira, kottu mee gooftaaf galata finna ol utaallee jedheeni. Isaanis akka kanaatti gammadani. Maaltu ta'uuf jira laata? Garamitti deemaa jiru laata? Gaaffiidha. Dallaalaan kunis dafi amma, saayitee otoo hin gubiin dafi uffata kee fidadhuu kottu, walan si agarsiisa jedheeni. Innis tole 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 jechaa gara manaatti fiigaa qajeele. Egaa qabeenyi inni karaa dalgaa barbaadaa jiru kun maal isa godha laata? Kunoo uffata isaa fidatee dhufee jira. Dallaalaan sunis dubartii kana faana wal agarsiisaa jira. Innis achi siqi, achi siqi, kana booddee manni kun mana keeti jedhee ofirraa bute. Isheetiinis akkami mee jaallattee? jedheeni. Isheenis homaan jedhu gaariidha egaa nan ilaala. Galatoomi maallaqa kee tiraanisfer siifan godha jetteeni. Dallaalaan kunis jedhi jabaadhu baqqaa jabaadhu gaa'ila gaarii siniif haa ta'u jedhee nagaa isaanitti dhaammatee sokke. Akkuma inni gadi ba'een ka'i shaaworii gali jetteeni. Tole jedhee gara shaaworii galuutti qajeele. Egaa dargaggeessi kun jaalalaan moo'ameetu otoo hin taane qabeenyaan moo'ameetu dubartii kana fuudhe. Filannoo inni filate garamitti isa oofaa jira laata? Gaaffiidha. Shaaworii galees deebi'ee dhufe. Akkuma inni dhufee taa'een naa sukkumi miilla koo jettee miilla ishee isatti qabatte. Inni garuu miilla sukkuummillee gatii hin beekneef ishee dhukkubse. Isheenis suuta jedhika jetteeni. Innis hammuma beeku suuta jedhee sukkuumuu yaade. Garuu ishee dhukkube. Dhiisi mee! Dhiisi mee! jettee miilla ishee butteerraa fudhatte. Deebistees, Ka'i mee ka'i! Mana kana walawwali! Dhiqi sirriitti mana kana hari! jetteeni. Innis tole jedhee ka'ee mana haruu jalqabe. Karaan dalgaan dhaqan gala nama dhibdi jedha Oromoon gaafa makmaaku. Egaa rakkoowwan isaa funaannachuu jalqabee jira. Isheenis suuta jedhi! Gadi jedhi! Qulqulleessi! Akkam hara kun? jettee itti dudubbachuushe ittuma fufteetti. Innis jechoota ishee hunduma danda'ee mana qulqulleessee xumuree deebi'ee dhufee taa'e. Akkuma inni dhufee taa'een isheenis deebistee an amma baay'ee beela'een jira. Atis immoo baay'ee beeloftee jirta natti fakkaata. Nyaata maal hojjechuu dandeessa? Mee nyaata nuuf hojjedhu mee? jetteeni. Innis Anillee nyaata baay'ee hojjechuu hin beeku. Garuu. Marqaa, goommana, dinnicha, baaduu, bishaan basaqa, kan biraa maal hojjechuun danda'a? Buqqee, shiroo, missiraa fi wantoota kana kanan hojjechuu danda'a jedheeni. Isheenis deebiste, Uu, soorii, soorii, soorii. Ani nyaata akkasii nyaachuu tasuma illee hin danda'u. Maal gosa biraa hojjechuu hin beektu? Bargarii, piizzaa fi wantoota akkas akkasii yoo nu hojjette rakkoo maal qaba? jetteeni. Lakki, hin beeku ani nyaata akkasii maqaama isaayyuu amman dhagahaa jira jedheeni. Isheenis deebistee, Egaa erga akkas ta'eetii ol darbiitii atis amma jette ofii keef hojjetadhu. Ani gadi ba'een hiriyyoota koo faana nyaadheen dhufa jetteeni. Safuu kun salphinadha. Garagalchoo miilli mataa hooqa jedhani. Dubartiin alaa nyaachuuf qajeelte. Inni garuu qobaa isaa gara manaatti hafee jira. Utuma taa'uu gara hiriyyaa isaatti bilbiluu yaade. Hiriyyaa isaas nagaa gaafateeni. Hiriyyaan isaas deebisee akkami mee jireenyi? Erga fuutee akkami? jedheeni. Innis deebisee baay'ee natti tolee jira. Jaalallee ajaa'ibaan argadhe. Haadhi manaa koo hin na kunuunsiti miti. Nyaata iddoon ciisutti naa fiddi. Miilla koo naa dhiqxi. Wayyoo akka isheen itti na kunuunsitu jedhee hiriyyaasaa waan hin jirreen gowwomsuu yaale. Hiriyyaansaas deebisee waaw baay'ee namatti tola. Baga gammadde hiriyyaa koo. Baga sii qajeele jireenyi jedheeni. Innis Ameen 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 isinillee dallaalaamaan fuudhaa, dubartii qabeenya qabdu fuudhaa, jaalala jaalala inni jettan gatii hin qabu. Wanti naaf ta'e kun bilbilaan odeeffamee kan dhumu miti, eessa jirta qaamaan nan dhufa jennaan hiriyyaansaa koottu safaruman jira jedheeni. Sana booddee gara hiriyyaasaatti ba'ee qajeele. Kunoo hiriyyaasaa bira dhufee jira. Nagaa ho'aa wal gaafatani. Mee na ilaali, mee na ilaali, hin furdannee? Baay'ee natti toleem! jedheeni. Hiriyyaansaas, Baay'ee sitti toleera hiriyyaa koo, baga gammadde, baga sii ta'e mee! jedheeni. Innis deebisee, Maaloo, haadha manaa nan argadhe miti, garraammii, garraammiidha, amala qabeettii, ijaaf nan amantu, akka isheen itti na jaallattu immoo namuma jaalala dhugaatiin wal faana guddate taane. Qabeenya immoo keessan ciise baqa, keessan ciise. jedhee otoo inni arbeessee itti haasa'aa jiruu haadhi manaasaa mana galtee manaasa dhabde. Bilbilas gara isaatti bilbilte. Haadha manaa koo bilbili jedhee bilbila kaasee heloo lubbuu ko jedhe. Isheenis lubbuun kee si keessaa haa bahu jetteeni. Sin jaalladhaam jedhe. Jalladhuu hafi eessa jirtan siin jedhe dafi kottu jetteeni. Innis tole tole jedhee bilbila cufate. Hiriyyaa isaatiin immoo deebisee argite miti sitti hime miti ijaaf nan amantuun siin jedhe bakka ija ishee duraa xiqqoo ishee fagaadhennaan hin maraatti hin maraatti bakka jaalala ajaa'ibaa keessa jira jedhi jedhi nan deema jedhee fiigaa qajeele. Alaa amma gaalaa manaa amma baalaa jedha Oromoon gaafa makmaaku. Gara mana isaattis fiigee dhufe. Eessaa dhufta? Eessaa dhuftaan siin jedhe? jetteeni. Innis lakkii hin fagaanne kaardii bitadheen dhufe jedheeni. Isheenis, Maal jechuudha? Eeyyama koon ala akkamitti mana kanaa gadi baata? Bukoo bukeessii na eegi, qodoota miicii na eegi siin hin jennee ani? Faana koo hordoftee akkamitti gadi baata? jetteeni. Innis, Tole dhiifama, itti hin deebi'u jedheeni. Isheenis deebistee, Dhiifama kee dhaga'uu hin barbaadu. Birrii kootiin biteen as keessa si kaa'e. Akkan siin jedhetti jiraatta. Qabeenya koo keessa jiraachaa jirta. Dumbulloo tokko as keessaa hin qabu. Taa'i yoon jedhe hin teessa, ka'i yoon jedhe hin kaata. Eeyyama koon ala waan kamillee gochuu hin dandeessu jettee gara golaatti darbite. Innis akkuma dubartii ofirra taa'ee wayyoo wayyoo carraa kooti carraa kootu kana na godhe jedhee hirqifatee boo'uu jalqabe. Otoo inni boo'aa jiruu isheenis deebitee dhufte. Hin qaaneffattuu? Isayyuu ayi carraa koo jettee boossaa? Carraa keetti gammadi malee maal si godhe? Dubartii akka koo bareedduu fi qabeenya qabdutti si qabe. Ka'i amma isayyuu bukoosa dhiistee deemtee bukeessii ol darbiti jettee iddoo inni boo'uu isa kaaste. Itti dabaltees. Na dhaggeeffadhu An amma magaala deemee qilleensa furadheen dhufa. Bukoo bukeessi. Darbemmoo uffata miicii na eegi. Uffata tokkoo isaa hin hambisiin mana keessa kan jiru. Gadi guurii miici! jettee isaatiin gara golaatti dabarsitee ofii ishee gara magaalaatti qajeelte. Egaa dubbiin wal xaxaan viidiyoo kana keessa akkuma itti fufetti jira. Isheenis daandiirra otoo deemaa jirtuu nama waggaa dheeraa dura beektu daandiirratti agarte. Namni isheen agarte kunis hiriyyaa abbaa manaashee amma mana jiruuti. Lamaan isaaniiyyuu walitti marmanii nagaa ho'aa wal gaafatani. Innis deebisee, Eessaa baate maaloo har'a? jedheeni. Isheenis, Waggaa dheeraaf biyya bakkee tureen dhufe. Amma garuu yeroo dhiyoo as naannoo kanaa mana kireeffadheen jira. Ati naannoo kana jirtaa? jetteeni. Innis deebisee, Eeyyee, ani naannoo kanan jira jedheeni. Isheenis deebistee, Waaw! Baay'ee namatti tola. Akkas taanaan anis naannoo kanaa kireeffadheen jira gatii ta'eef kottu mana bari jettee gara manaatti fudhattee qajeelte. Egaa salphinni guddaan amma gara mana isheetti deemaa jira. Daqiiqaa muraasa booda mana ishee ga'ani. Akkuma manatti ol seenteen Faqqadaa! jettee abbaa manaa ishee waamte. Hiriyyaa ishee kanaanis Kunoo manni koo kana fakkaata jettee irra deebitee Faqqadaa kottu gadi! jettee asii gadee waamte. Abbaa manaan ishees gaafa dhufu ni nahe. Miira naasuutiinis hiriyyaa isaa nagaa gaafate. Isheenis rifaatuu lamaan isaanii erga ilaaltee booda Maali wal beektuu? jetteeni. Abbaa manaan ishee kun gara golaatti deebi'e. Hiriyyaan ishee ishee bukkee jiru lakki wal hin beeknu jedheeni. Isheenis gara goraa ilaaltee waan nyaatamu gadi fidimee hin qopheessinee homayyuu keessummaan dhufeera jetteeni. Abbaa manaanshees deebisee, Lakki homtuu hin qophoofne, ani uffata miicaan ture jedheeni. Isheenis as garagaltee, Hicc! Kana maaluman godhaan jedhe? jette. Hiriyaanshee ishee bukkee jiru kunis, Abbaa manaa keetii? jedhee gaafate. Isheenis deebistee, Akka abbaa manaatis waa tokko tokko mana keessa naa gargaaru jedheera jettee miira tuffiitiin itti haasofte. Abbaa manaanshees uffata jijjiirratee gadi dhufee gidduu isaanii taa'e. Hiriyyaasaa gooyyomsuuf jecha haadha manaasaa kana ni hammate. Isheenis harkasaa ofirraa buuste. Ammas irra deebi'ee haammachuu barbaade. Ammas ofirraa darbatte. Inni itti hiiqnaan isheen irraa hiiqxe. Dubartiin kun ammayyuu akka warri dhiiraa kun lamaan wal beekanii fi akka isaan hiriyyaa ta'an hin barre. Abbaa manaashee kanaanis, Ka'i mee maateessaa, kophee koo naaf walawwali ol darbiitii dafi! jetteeni. Innis diduu hin danda'uu gatii ta'eef tole jedhee gara golaatti ol darbe. Hiriyyaansaa kunis baay'ee taa'ee ofitti gadde. Deemuun barbaada jedheeni. Isheenis tole sin gaggeessa sammoo jetteeni. Innis deebisee lakki sin joorsu abbaa manaankee naa gaggeessu jedheeni. Isa siif wayyaa? Tole erga jettee immoo si haa gaggeessu. Faqqada koottu keessummaa gaggeessi jettee gadi baaste. Dhiifama gaa afaanuma gogaa immoo si gaggeessine jettee abbaa manaasheetiinis hin turiin dafii gaggeessii deebi'i jetteeni. Tole jedhee qajeele. Kunoo wal faana dhaabbachaa jiru. Hiriyyaansaas maal Faqqada? Maal taate? Maa maqaa nu nyaatta? Maa maqaa dhiiraa nyaatta? At amma hin heerumte moo hin fuute? jedheeni. Hiriyyaansaa kunis ni boo'e. Carraa kooti. Dhiisimee dubbachuu hin danda'u. Waanan keessa jiru baay'ee natti ulfaateera jedheeni. Hin qaanoftuu isayyuu hin boossaayi? Isayyuu hin boossaayi? Sitti himaan jira. Dhiira ta'i mee yeroo tokko jedheeni. Amma yoo na dhageessa ta'e akka hiriyyaa keetti waa tokko sin gorsa. Salphina an arge kana namni biraa mana kee dhufee sin argiin. Kanaafiyyuu na dhaggeeffadhu. Amma gara manaatti ol deebi'i. Yoo akka haadha manaa keetti gadi jettee sii bulti ta'e gadi jettee siif haa bultu. Garuu akka abbaa manaa si ajajuu barbaaddi taanaan lakki jedhi dhiisii koottu shaanxaa kee fudhadhuutii maal taate ati dhiira mitii baqqaa dhiira ta'ii itti agarsiisi jedheeni. Innis tole tole jedhee gara manaatti qajeele. Akkuma mana seeneenis ariifatee dhaqee teessumarra taa'e. Haadha manaasaas callisee ija keessa laale. Ka'i mee ol darbii nyaata hojjedhuu gadi nuu fidi jedheeni. Isheenis ol jettee isa laaltee qoosaarta mitii mee ka'i mee amma uffatoota koo ol darbii naa sirreessi jetteeni. Innis deebiseet dhugaa jettaayi? Anatu si fuudhe moo situ na fuudhe mana kana keessatti? Hinnaa ergamta yoo ta'e gadi jettee naa bulta yoo ta'e si faanan jiraadha. Yoo kana hin taane garuu si faana hin jiraadhu jedheeni. Isheenis deebistee dhugaa jettaayi? Ahaa birrii kootiin si biteen akkas jettaa? Ka'i waan qabdu funaannadhuu gadi narraa bahi jetteeni. Innis tole qabeenya kee mataa keetti baattadhu ani garboomee siin bulu jedhee utaalee qajeele. Jireenyi jara kanaas asuma irratti raawwate. Egaa viidiyoo kanarraa waan guddaa barattaniittu jedhee nan amana. Viidiyoo kana orjinaala isaa daawwachuu warri barbaaddan Yuutuubii Mo'aa TV irraa argattu. Mata dureen orjinaala viidiyoo kanaa Dallaalaa jedha.